maashaallah tabarakallah. Egaa obboleettiin tiyya dhugaa rabbii hedduu takkaan na gammachiistee jirti. Waa baay'een irraa bittee shiitoon dabalatee shiitaaf shaarbii lakkoofsaan hedduu ta'e narraa bittee jirti jechuudha. Galatoomii ulfaadhu siin jedha. Rabbii nama akka keetii kana nu waa baay'isu maaliif nama akka hojjetuuf yeroo meeqaffaa irraa bittee isiniif fakkaatu dongoruu baadhee yeroo sadaffaa akkasii meeshaa ramadaanatti eegalee jechuudha. Dabalatee jechuudha. Ispeezaa mana keessa leeruu narraa bittee maashaallah rabbiin bisi adeemsisu galatoomii maaliif namni tokko haamilee namatti horuu nama jajjabeessu waan gaariidha jechuudha. Nama hojjetu tokkoof immoo haamileen barbaachisaadha. Nageenya illee hin daganne hordoftoota kiyya salaamta illee hin daganne. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirtu hordoftoota kiyya jaalatamuu fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamaan isaa namni keessan dalagaa fi ammaal fakkaatu hinjaa na bira bareeda alhamdulillahi rabbil alamin isin biras bareeda kan hawwii kiyya. Egaa itti aansuun haasawa isinitti baay'isu akkam jirtan meesin kaameraan narraa fagaatina fakkaati fayyaa keessanii dalagaa maal fakkaati qilleensi isin bira akkamii nu bira kaa bareeda qilleensi dhiqqoon roobaa qilleensi haala bareeda irra jira amma Adaamaa amma haala bareeda irra jira qilleensi aduun akka duraa san kuf jedhullee baattu ganama qilleensa bareeda jira jechuudha inni rooba waan ta'eef yeroon illee kaa ganna natti fakkaata miti ganna mire kanaafuu isin biroo akkamii gara keenya akkanaan isin hinjaa namoonni mootuu maaliif viidiyoo nyaata hojjetu dhiiste maaliif viidiyoo nyaata hojjetu dhiiste jettanii nagaafattan wallahi biizii mata urraa kaasinuu argaa jirtanii kun hoshiituma kanaayyuu gurguruu hin dandeenye ofumaa kiyya biiziif godhe alhamdulillah hundumaafu sanii fi viidiyoo godhuun xiqqoo natti hin tolle malee illee hedduu jaaladha hojii sanii baay'ee takkan jaaladha inshallah mee haala mijeeffadhee isinitti deema jechuudha haala saniini haala isin barbaadan saniini akkan isin jechaa egaa obboleettiin tiyya shiitaaf shaarbii akkasumallee biyya alaatii galuu heddi amma galuu heddi waan ta'eef qopheessina eeginaan jettee jirti torbee dhufu keessa rabbi nagaan si haa galchu jedhanii asumaan du'aa godhaa fi beekullee baattan jechuudha. Rabbi nagaan biyya keetitti si haa galchu siin jedha gara kiyya yaadamu gara keessiif haa guutu rabbiin si haa gammachiisu hundi keessan hordoftoota kiyyaa baay'een keessan na jajjabeessu hundi keessan hordoftan jechuun ni danda'ama hundillee viidiyoo laaluu baatu ni beektan isin warri haamilee natti hortan warri yaada bareedaa naaf qabdan warri hawwii bareedaa naaf qabdani biyya keessa hatta biyya keessa jechuudha hundi keessanuu anillee akkuma isin na jaalattan isin hin jaaladha walumaa galatti isin beekuu baadhus rabbiin nama na jaalatuu fi nama ani jaaladhu wajji umrii na dheeressu jedhu waa'ee gizee godhadhu beektanii gizee maraa jechuudha isin galaami nama na jaalatuu fi nama an jaaladhu wajji rabbi umrii na dheeressu fayyaa nu kennu bakkum jirtanitti yaadamu na dhiyeessan isin haa guutu bahaa gala keessa rabbi isin haa eegu kan nama eegu rabbuma kan namaa guutus rabbuma waan nama hunda kan namaa kennu rabbi ni beektanii isinillee kanaafu waan isin yaadaniif isin hin yaadin tasumatti rabbi isin haa gammachiisu jecha haasawa isinitti dheeressina fakkaata walumaan gara viidiyootti deemna egaa shiitiiwwan kana hunda ol fuudhee isinitti agarsiisan natti fakkaatu hedduudha. keessa akka shiitaaf shaarbii isinitti agarsiisa namoonni barbaadan heeloo jettanii ofii keessanillee filatuu dandeettanii jechuudha fudhachuu dandeettanii obboleetti keetuun galuu hedaa kennaaf kata waan amma saalfachiisne kagatiin jiddu galeessa naan jette shiitiif shaarbiin gatiin rakasa na bira ni jira 500 ulirratti 2,900 ture 3,000 ni jira diriyaawwan immoo aynaan jiru 5,500 sullee ni beektanii yeroo baay'ee ka bitamu 8,500 jira diriyaawwan barbaadan haga 20,000 jira garuu 20,000 na fide hin beeku maaliif manatti gurgura waan ta'eef online itti gurgura waan ta'eef TikTok irratti illee akka dura sirriitti sa'aatii dheeraa taa'ee gurguraa jira amma garuu naamni jennee yeroo takka seenaa TikTok irratti immoo badaadha takka hojii eegalte taanan tasuma addaan kutuun qabdu sa'aatii 24 live irra taa'uu qabda jechuudha kana waan ta'eef akkasitti toluu baate jennaan sa'aatii maseenatti sa'aatii anseen sanitti immootu namni yoo akka addaan kutte ni fagaata jechuudha saanumarraa kan ka'e diqqoo suutuma suutaa gurguraa jira jechuudha warri jalqaba maamila kiyya ta'an nama natti erguudhaan haala saniin malee itti dhaabee TikTok irratti gurguraa hin jiru egaa obboleetti tiishiitii kabaasillee jira kan baasin illee ni jira kan baasillee ni jira jechuudha isin akkuma walii galatti ufumaa filadhu naan jetteeti hijaaba kanniin firee 4 qabdi firee 2 kan dura mana jiru firee 2 itti ajajeefi jechuudha kun firee 2 kan mana jiru firee 2 immoo amma haarawaa ajajeefi shiitiiwwan immootu shiitii firee gara 20ti tokko nama viidiyoo godha jedhee isinitti agarsiisa sa'aatiin naan ga'u jechuudha hordoftoota shiitiin hundi irraa ilaalan hin jiru shiitiin hundi ayina tokko miti jijjiiramaa dhufu shiitii waan ta'eef shiitiin normaalii wanni maratan hin jiru jechuu barbaadeetti shiitaaf shaarbii ta'e malee
Kanaaf hundi keessan yoo barbaadan kana keessatti na dubbisuu dandeettanii shiitaaf shaarbillee fireen kudhannaan jette shiitaaf shaarbii akkanatti kan mana jiru lallee godhee fi kaaganaa fideefillee lafa kana jira qaajjijiitiin innaa dhufe isin hagadhuma viidiyoo kanaatti na waliin turuu hin dagatinaa viidiyoo kana immoo laayik sheer gochuu hin dagatinaa isin jedha namoonni barbaadan suuraa asirraa kaastanii maatii keessan sarpiraayizii godhuu dandeettanii kayabbullee ni jira faashinni amma ammoo yoo nama akka kiyyaa kana barbaadan haaphiillee bareeda maaliif yeroo ammaa kana namni waan akkana kana fayyadama jechuudha fakkeenyaaf kan uffadhu kun haaphiidha garuu andarijaabii jalaa yoo qabaate uma rakkina hin qabu jechuudha andarijaabii jechuun akka rifeensi keenya mudhanne kaameraan muluu mul'isaa hin jiru meeshaa kaaseetiin isinitti agarsiisa wayii shittuu irra jedhe obboleettiin tiyya darbannoo qabdi shiitaaf shaarbii qabdi maashaallah gara ifaa natti balaqqeessina fakkaate aduun halluu isaa diqqoo ni daalacheesse as keessatti akkanaa miti diqqoo damaqqa jetti akka faantaati jechuudha akka mixmixaa kalariiti sun jirti shiitaaf shaarbii akkanatti qarshii 3,000 tunillee jirti shiitiin gizee tokko tokko fakkeenyaa namni tokko jaalatee gizee natti ergee yoo argame kama inni jaalate san fidaa shiitaaf shaarbii kanallee ta'e gizee ofii fixe jechuudha yoo dhabe immoo kama jiru fidaa jechuudha kama yeroo irra jiru kanaaf isin maal gootanii akka bareedu agartanii maashaallah tabaarakallaa hedduu bareeddi shiitiin isallee bareeda shaarbii isallee bareedaadha lama garuu hunda akkana viidiyoo godhuu natti toluu hin dandeenye haguma keessanatti tole fi viidiyoo godha jechuudha. Ana saskalarii kana mootu shaarbii haadhatii yaa ta'u naan jettee ka hawwataati kunan fakkeenyaaf shaarbii hawwataati maashaallah yeroo baay'ee diriyaa wajjin gurgurama shaarbiiwwan kuni yeroo jalqabaa dura anillee fidee jira halluu hedduu bal'ata hilloo akka malee kadoo yoo miti ka diriyaa irraa diriyaa wajji ka gurguramu jechuudha shaarbiin maashaallah akka bareedu laala kaameraa muluu goone waan cinaa galchee gaa kaa'eef muluu naa galchuu dandeenye sirriitti duuba siquu barbaachisa muluu galchuuf laalame maashaallah tabaarakallaa fidanii kana haadha beekee fi qallaalee kana natti hin tolle shaarbiin isaa shaarbiiwwan kun diriyaa fakkeenyaaf qarshii 6,500 gurguramusan haga 8,000 isa jedhufa gizee baay'ee garuu ammaan tana shaarbii haphisanii deebisan malee kuni maashaallaadha sadii kaawwan baqa kaameraachi garagalchee isinitti agarsiisa hordoftoota kiyya shiitii tana gizee baay'ee fidee jira gizee baay'ee lakkoofsa gizee hin qabu hedduu miidhagdi dafaatiniin osoo nama fixin isinillee jechuu dandeettanii shaarbiiwwan kunneen shaarbii Dubaayiiti kan shiitii wajji galchaa jiru kun jechuudha kwaalitiidha haphiillee ta'u garmalee haphis miti waan badaanillee hin fidu waan yeroon irra jiruudha faashin amma uffatamaa jiruudha kunniin diizaayinii garaagaraatiin dhufa diizaayinii jijjiirata dhufa malee haphii agas maraatiin miti kana jechuudha kuwwan immootu inuuni inne egaa akkana isiniin ja'a hordoftoota kiyyaa kun shiitiiwwan shaarbii kana shiitii isii filachiisuudhaaf gadi naqe dura kun isa kana shiitiin isaa wajjin Ora kan illee shiitii isaa wajjin magariisa kan illee shiitii isaa shaarbiiwwan akka babbareedu agartanii maashaallah tabaarakallaa yaalaan kun amma magariisa as keessatti xiqqoo silkiin ni jijjiire malee tanallee viidiyoo tanaan dura godhee jira xiqqoo sanirra damaqi jettee dhufte amma kun immoo halluu qeesiriiti diriyaa isaa wajjin diriyaan irraa citatee jira waan ta'eef egaa akkana isiniin ja'a hordoftoota kiyya obboleettiin tiyya kana qofaa miti meeshaa mana keessa qabdi meeshaa muraasa alatti viidiyoo godha jedhee qoomee kaameraa garagalchee isinitti agarsiisa waan itti jiru. Egaa hordoftoota kiyyaa dhiifama guddaa isiniin jechaa sagalee xiqqoo isii sirrii miti yoo ka dura dubbadhe gasii amma irratti dhe maashaallah carqii amma viidiyoo isinitti agarsiisan alaala noormaalii kaameraa achi garagalchanii foofii garagalchan tokko miti agartanii shaarbii tan akka bareedduutanii halluu irsaas qeesiriitun jechuudha maashaallah tabaarakallaa shiitiiwwan isaa gamana jira ka isaan wajjin
dhufe jechuudha. Hordoftoota kiyyaa obboleettiin tiyyaa baay'ee qabdi. Shiitiif shaarbii firee 10 shiitii gara firee 25 qabdi. Akkasumas diriyaa diddiimaa san kan walirratti qabdi. Diriyaa isin mul'atu kana qabdi. Uffata dhiiraa firee 4 qabdi kun walirra kaa'ee sa'aatiin arganne akkasumas bakki illee xiqqoo cinqiidha. Rooba waan ta'eef jechuudha. Diriyaa diimaa kanneen qarshii 2,200 qofa diriyaaf shaarbii walirratti jechuudha. Ammaan tana kana bira jiru muraasa gabayaa namni biraatu na ajajee jechuudha. Baay'inaan na gaafatanii gabayaadhaaf hin dhabee kana bira jiru garuu warra normaalii uffatuuf malee nama gurguruuf hin ta'u firee muraasni jira bitachuu dandeetanii darbannoo tanallee bareeda ta'uu isiitti irraa kan ka'e anuu fayyadamee jira. Haadhatiyaaf illee ergee jira jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa darbannoo kana firee lamatti fudhattee jirti. Halluu lamaanuma kana qofaan jira. Namni biraa ka barbaadan muraasni biratti ni argama jechuudha. Hawwataaf darbannootu sirriitti ta'a. Diriyaa diimaa kana maskariina jalaan tokkotti naa bitee haadhatii anaan jettee maskariina diimtuu bitee fi jira. Aansee jookii bishaanii kan walirratti bitee fi jira. Saanii raanii firee 5 saanii raanii akkuma argaartan kana firee 5 akkasumas saanii waa hunda qabu sanaan jettee kiyyuma raanatti ergite garuu akka ramadaana sana amma waa hunda wajjin finne saanii salaaxaa irraa fi saanii shorba irraa fi maal qaba tirii qaba zirgi saanii firee 6 qaba saanii roogarfee firee 6 qaba jechuudha. Saanii kukisilleen kunoon jira. Akkasumas meeshaa seetti sanillee albee looftuu fi cilfaa akkasumas meeshaa sukkaaraa qarshii 500 tamaayikaati tacabduu miti maktafaa qabdi obboleettiin tiyyaa. Egaa meeshaan isii kana qofaa miti minxaafii qollee qarshii 9,500 ka jidduu sanni qabdi bakka itti viidiyoo raabuu dhabe malee jechuudha. Hundumaafuu viidiyoon kee kaarraa kana fakkaata. Hordoftoota kiyyaa hundi keessanuu laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Namoonni kennaa garagaraatiif barbaadan narraa fuutanii kennuu dandeettan jechuudha. Narraa warrarii godhatanii aslaala kaameraa gadi gargalchee isinitti agarsiisaa ture isinitti haasaa ture garuu sagaleen sirrii miti sagaleen daa'immanii keessa sagalee yuutuubiin naadaba. Akkanan isinin jaa viidiyoon kiyya kaarraa hedduu baay'eellee sirritti isinitti toluu baatu akkaataan itti waraabu jechuudha. Laayikii gochuu hin dagatina. Dadhabeeti ture amma manatti galee gadi galee jennaan illee hin ta'e dhugaa rabbi viidiyoo raabutti ka'ee baay'ee takka dadhabee bakka kanatti. Akkasii laayik sheer gochuun dagatinaa. Warri feetanii jaalattanii na hordoftan isin jaaladha isin kabaja hundi keessanuu fayyaa keessa naa jiraadha. Viidiyoo biraatiin walitti deebina. Baay'ee baay'ee.